Kanaa miti. Na dhiisaa, na dhiisaa, na dhiisaa. Naa miti. Naa miti, naa miti. Naa miti. Ah. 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 Naa miti, naa miti, naa miti. Naa miti, naa miti. Ah. Akkasitti daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa du'aa uumaan na cinaa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Dursaan kiyya kunoo akkanatti halkan ifiin haasawa. Dursaan akkanatti ifiin haasawa. Rafaa jira halkan sa'aan tun sa'a meeqa ni beektanii? Sa'aatiin tun sa'aatii 8:15 yerroodha. Haya. Yeroo takka takka akkanumatti harka dhawa malee yeroo takka duraanuu ma qaba harka dhawuu tana kunoo gaafa meeqaa nanuu isaa ol ka'ee harka dhawuu gad deebisee ummati rafi je'eenii. Ol ka'ee dhaabbata faadha. Osoo ammaan tana amma ziyaadaa itti ta'e yoo isinii galee amma tana ziyaadaa itti ta'e. Amma dursaa kiyyatti ziyaadaa ta'e garuu ammoo wallahi daawwattoota hordoftoota kiyya waan hin godhu wallaalee du'aa uumatee saniin na cinaa dhaabbadha gama waan takka waan hin jiru hin qabu. Jaa wallahi daawwattoota hordoftoota kiyya waan biroo waan takka waan hin jiru hin qabu. Ta akkasiiti. Wallahi ta akkasiiti. Inni dhukkubsata mucaan kiyya dhiyeenya kana ni dhukkubsataa. Mana keessan taa'u. Gabbee shaaraa taa'a. Jooniin an ergadhe gad baheetiin waan an ergadhe san naan godhu achumaan kuta. Waan an ergadhe san naan godhu achumaan kuta. Turee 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 osoo hin finne dhufa. Uumamee wanni nan si ergadhe san yoon nan je'es yoon maallaqan akka inni ta'e faanaan ja'a. Ha yoon maallaqan akka inni ta'e faanaan ja'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya sanii yoon nan waa ergadhe naaf dafee hin dhufu. Yoonumaan an itti bilbile malee mucaan gizeen malee an ergadhe ifiin haasawaa mana keessa ol seena. An telefoonaan haasawaan se'a. Idaa inni telefoonaan hin haasawu. Mee wanni biroo waan takka isinirraa hin barbaadu du'aayin nama waliin beeyne ni qeebalamti. Du'aa manaa godha. Du'aa manaa godha tahaliil. Bishaan tahaliil bishaan zamzam jechuu kiyya. Bishaan zamzamilleen aslii barbaadeetiin mee bishaanis niin obaasaa. Bishaan zamzam jechuudha. Quraanaas itti qaraasiseetiin bishaanis qaamaan hin dhiqamoo niin obaasaa. Waama shayninaan godhu shayninaan ji'uun godha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Wallahi sanuma gaa. Wanni niin ji'uun jirtu bargaa namni yoo ilmoon irraa jalaa. Dhukkubsatte rabbi naa aafiyu waan ji'ullee hin beeku. Ani yeroo takka takka inuma arra jajjabaadheeyu. Arra jajjabaadheetiin jira wallaahin isiniin jaa. Duraan bar imimmaan asii oli na wanni hin jiru booyuun hin barbaachisu. Booyichi waan biroon nama fida. Booyichi waan biroon nama fida hin booyu ifiin jajjabeessa. Naa fayyaa inshaallah mucaan kiyyaasi. Isinis ummanni Oromoodha akka jirtaniin warreen kutaa 11 Oromoon kutaa 11 akka jirtaniin du'aayii naa godhaadha. Wallaahi ta'a akkasiitiin isiniin jaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Lammiin lammii fi jangaa waan biroo isinirra hin barbaadu an du'aa uma teessaniin isinirra barbaada waan biroo takka isinirra hin barbaadu wallaahi isiniin jaa. Osoon ciisu jiruutiin mucaan kiyyaa gurfaa gamasiin rafaa jira. Sawtii isaa dhaga'ee na bira rafi ummaa tiya yoon jeellee na bira rafu. Akka durii waliin rafnu na bira rafu. Maaliif hin beeku an. Afee fi tolchee fi kunoo bakkittoo tanatti hin rafu. Ka'ee deemaa ka'ee dhaabbata faadha. Silaa gaa halkan narraa deemaa hulaa banee narraa deema jeetiin bira rafuu fedha. Inni nan hayyamu. Mucaan eega guddate kana dubbii tiyyallee na hayyamuu dhiisee. Mee amma waan inni isiniin jedhu akkasuma garaan ilmoo dhalee namaa haadha ilmoon jala waa taate dilooytuudha. Wallahi ta akkasiiti daawwattootaa fi hordoftoota kiyya maal jeetiin isinii himaga. Wallahi guddisuun barbaadu namni hiraare dubbuma guddisaa beeytanii. Ilmoon takkaa fi 2 3 4 5 hin qabdu. An dursaa kiyya ammaa eega inni guddate kana yaa rabbii kiyya gaafuma xiqqaa san naa wayya edaa jeetii wareeraa'u. Gizee inni yaa'ii na godhu oggaa inni rabbi naa fayyisu garuu immoo naa fayyee yaa'uma san na godhuu naa wayya. Naa fayyee yaa'uma san na godhuu naa wayya dursaan kiyya. Wallahi naa fayyeetuma yaa'uma san na godhuu naa. Akka Shee Amiin Ibroo baanu namni ilmoo takka dhalee fi namni hajjii takka dhaqe mushkilaa qaba jee. Mushkilaa guddoo qaba jee dhugaa baana sheeyni keenya sun. Wallahi dhugaa dhuguma baana. An amma yoon nyaadhu dursa kiyya adda mucaa kiyya haa. Yoon dhugu mucaa kiyya dursaan kiyya maal dhuge. Yoon nyaadhu dursaan kiyya maal nyaate dhiroo hattaa bikka dalagaatti. Amma inni silaa shabaabaa silaa yaaduun qabu jechuu bar. Waan ilmoo takka taatee fi yaadaa jechuu bar. Sheemiin biroo akkana jee. Fedhu haa nyaatu fedhu haa dhugu dantaa isaatii jee. Maalumma mucaa kiyya jechaa oolti jee. Nama meeqaatutti na yaadata bar viidiyoo Sheemiin biroo gadhiise san. Ani isa bar Sheemiin biroo umma dursa bar Sheemiin biroo akkana jee. Hoggaanni akkas jee si yaadanna nama meeqaan naan jee. Namni ilmoo takka dhale wallaahi mushkilaadha. Dhugumaan mushkilaa qaba warri namni ilmoo takka dhale. Hedduu garuu immoo keessattuu namni ilmoo biyya tana keessa dhalee biyya namaa keessatti ilmoo dhalee guddisee tiyya keessattuu ta'a addaati wallaahi isin jee daawwattoota hordoftoota kiyya. An ijoollummaa kiyyatti mucaa kiyya kana dhalee ijoollummaa kiyyatti biyya namaa keessa dhalee biyya namaa keessatti rarrakkadhee asiin gahee gaa kacaahaa itti teessuu ilmaa ilmoo isaa arkii jaa du'aa naa godhaadha. Waan biroo takkaa'u isiniin hin jiru daawwattootaaf hordoftoota kiyya. Wallahi sanumaan isiniin ja'a. Namni ilmoo takka dhale mushkilaa qaba. Ilmoon takkaa fi lamaan qabdu garuu namni ilmoo ilmaan hedduu dhale hedduu dilasii miti namni ilmoo takka dhale akkuma sheeyni keenyaa je'e hedduu takka dararaa hedduu takka hin beeku hedduu wajjin dararama mucaa kiyya kana akka ajaa'ibaatti wajjin dararama. Wallahi rabbi naa haa fayyisuu du'aa naa godhaan isiniin jaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya waan biroo takka waan isiniin jiru hin qabu. Du'aa manaa godha. Waan biroo takka isinirra hin barbaadu wallahi ammaan tana halkanii boruu dalagaa namaati. Ta akkasiiti hanga viidiyoo birootiin walitti deebinu nagaan naa jiraadhaan isiniin jedha.